Jaakoo. Jaakoo. Natti haasoo jiru gurraan dhageessanii jirisa. Jaakoo. Jaakoo. Jaarsa kiyya. Kan hin fadhu. I love you so much. Wallah kana bareedu wallahi daazee. Bareedu wallahi daazee. ስሜት ይሰጠኛል በእውነት የሆነ ጠረኑ እንዴት አባቱ እንደሚያምር ወላሂ ወላሂ uffadha wallahi wallahi uffadha wallahi namicha kana wanni jaaladhu hin qabudha gartani wallahi daazii safaa xamoo taate yeroo kana jechuun bar asillee sin nan godhu asillee nan godhu asillee nan godhu asillee nan godhu bakka jaarsa jaartii wal dhungata hunda nan godhuti bakka akka feetu hunda nan godhu wallahi. Dhiirti Oromootu liqii nama fuuteefi nama dhungatteemi. Inni liqii miti bar. Jireenya sirraa jijjiiraa bar. Kun jechuun bar. Kana jechuun tapha sitti hin fakkaatin wallaahi. Dhiirti Oromoo ni haa. Dhiirti Oromoo taphan seenaa. Dhiirti Oromoo liqii si fuutee kan maarillee harkarra si hin gadane. Gaafa hiitullee si hin kennine si dhungatti. Kun amma waa sii godha malee liqii miti. Asillee nan dhungadhu. Asillee nan dhungadhu. Asillee nan dhungadhu. Asillee nan dhungadhu. Asitti hin darba. وش فيك؟ حبش حب قلبي وعيوني. وش فيك انت؟ ها. وش فيك؟ في سهرانة اليوم ما ادري أنا ما تفتين عيوني. انا ليه؟ والله اليوم انا امس اكلت حلاوه نوم. نمت انت كثير ولا ما نمت؟ انا نمت. نمت انا متى تدري؟ نمت الساعة 10. الساعة 9 نمت والله 9. منو؟ انا. سمسم. اليوم قمت الساعة 3:30 وأشوف جوالي كذا الساعة 3:30. يا سلام أطير وش الشغل ما أعرف لحم ما أعطيت موية وكتيت كده على طول شرب اليوم كيف طعم حلو أعطيت على طول ايش اسمها على طول سوا سوا ما كشنت سوا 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 كل شيء الحمد لله. ايش اسمه ده هذه ممكن 1 ساعة ممكن الحمد لله عافية كويس صح؟ لو ما في عافية ما أقدر شيء. Matarra taa'u qaba jeeta kun walaa matarraan kaayadha. Matarra wallaahi matarraan kaayadha. ليه نوم سوا سوا؟ ليه؟ اتعبين حالي يا بنت. عشان يسرق فلوس. يا ويلك والله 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 ويلك والله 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 ويلك والله والله فطس والله كذا قرطس والله هذا دمي وريقي والله هذه عيوني وزوجي. وأنا؟ زوجي حبيبي مات. وانا؟ والله هذا غالي من أهلي كله كيف أنا؟ إيه والله أنا أحبه حبيبي عيوني والله أنا أحبها بلادي. ليش يجينا دور هذه صح؟ ليش يجي؟ ليش يجي؟ هلا. يزق يزق اللاق لاق شيلي مسا بسرعة بسرعة هناك هناك هنا فوطة هناك بسرعة مسا لا يا وسخة تاني تاني شوفي. لا ايش؟ ليش يجينا خربوطة؟ ما ياسين تقوم ما جيتوا فين ياسين ما جيتوا. هذا صحن كبير مرة. أعطيت لك إنها سلطة نوديها سلطة. شوفي هذا خربوط والله تمسي ما أنا أقول مسا تروحين أعوذ بالله. Mee ياسين كنت غير وين أجي جرتا يا بنت كسري كسري صوتك. Gaafa guftaan sirraa badde fasaarte yaa. Maal jettee? No, waanuma akkasi dhungachuu jirtu san morma jala kaattee gaafa guftaan tun sirraa badde kasaartee beekadhu. Wallaahi guftaa kana katti hin gate dhahaadha. Wallaahi laazim yaasin keenya. Kana jechuun Sa wayii ofirratti hidhita, wayii ofirratti hidhita, wanti ni baati. Maaltu ba? Guftaan kaa. Maaltu guftaa maaltu baasu? Guftaa maaltu irraa buusa gaafa Yaa yaa Yaasiin ati hullee kana hin beektu. Maal jechuu beekati yaasin? Inumaa Maal guutuu jechuu maallaqaa beektan? jirraa bu'a. Idda akkasiirra laal, idda akkasiirra. Kiinni kun irraa bu'uurra wayyaaf. Jabbii godhadhuuti walirratti hodhi. Wallahi paantii dhaggeeffadhu an paantii nan qabu sitti immoo obboleessa fa'i. Eh? Paantii takka gartee tana wanni bakka wanni tana gubbaadha akkana ziibbaa qabdu Ziibbaa. gartee toora gootee bicha irraa tolfamta. Loraaloo tolfatu takka kaa. Ay hullee. An akkana Motora Ronaldoo qabdu. akkana nun garsiisin rabbi ijii nun garsiisin ooma naati. Ati nuu ni garsiista. Ay hullee. Obboleessa amma kanaan dhugumatti safaadha akkas- jira kanatti bara. Dhugumatti akka hidhattee deemtaa Amma guyyuu. meeqa maallaqni kun? Wallahi 8000 Saudii 8000 Saudii ta'in Ramadaana kanatti laffaa bee wallahi. Doo 3000 jecha akkana maraattee dhungottee morma jala kaattee maali? Boo maqaan hin balleessin kaa hasbollaa wani moo. Ita mattaa. Yaasin salaam alaikum. Yaasin salaam alaikum. Waalaikum salaam. Obboleessa kiyya laffaatee humnatee qarshii nyaachuun waan guddaa ni beektaa miti. 3000 jechuun Itoophiyaan naa dhahi meeti. 40,000 40tti naa dhahi. Kuma Duuba 40. arraan kana dalagee akkana haqa kiyya akkana ol qaqqabuun kun waan guddaa waan guddaa miti yaasin kiyya bareeda. Sirra kuti. Narra kute wallaahi laazim haqa ifii nyaachuun halaal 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 takka haganaaf jettee jette osoo narra fayyaa dhabee irra qarshii takka nama kadhadhe akkam fuulli namaa azaaba sii galtee Oromoon faa waan sii goote si arrabsu. Irraa humni 320,000 hullee. Ayi. Faata gootu wallaahi. Eenyubbaa isaatu soomana keessatti 120,000 dalaga takkoon isaan jiru. Namni narra dalagu dhibbaatam kumaatama obboleessa kiyya. Haga kiyya kanaan hin boonee koostar jee akkana laaffataa jee la. Ha Riskii biyya rabbi jiru si baanna kanna fuudhe. amanfachuu waan guddaa. Biyya baanna malee asitti hin baannu. Wallah wallah riskii rabbi si kanna amanfachuun warraa waan guddaa. Garuu guftaa kanarraa eegee siin jee bara. Akka hojii yaada akkatti hidhatti bara. Obboleessa kiyya kun guftaa miti dhaggeeffadhu yaasin kiyya. Kuni wallaahi aziim amma miti yoo reef gisee tarafta sirraa inni kanaan jette hiitee lubbuu tiyya lubbuu si baay'ee wallaahi. Wallaahi lubbuu si lubbuu tisii baa dhuguma. Kuule bakka takka ciisa irraa garagaltu gaa galgala. Obboleessa kiyya mudhii itti dhadheetiin gama keessatti irra. Qalbii goota lakkaate. Adaan qalbii qalladdaate lakka. Ashoo Mudhii itti biyya. dhadheetiin rafaa kiyya. Wanda kun waa kiyyaa fi. Dubaree maallee Maal kaffee tanaan jette maallaqa maal Kuule baatiirraa yoo akkana guurte Inta ka'uma miti waan guurte. ajaju jirtu. Baatirraa akka kun hin jiru dhaggeeffadhu. Waan naan jette miti yoo dhageessee ati maa akka feeta malee kan akka tas gubbatti hidhattee deemtaanii naan jette. Kanaa jechuun biyyaa bahee hin jee silaa biyyi tanan dhufu. Sa. Sa. Wallaahi. Haa kun sabaataadha amma maallaqa lubbuu wayin biti naan jettu gidaara dhayitaa hin naan jetti. Wallaahi kanuma laalaa silaa wallaahi. Kulle hangam takka ni tura amma dhuguma himi. Hangam takka ni tura maallee kun. Wallaahi kana waan tokkotti hin kennu lubbu wallaahi kana waan ta'e moo haga kana moo sanuu kara madaanaa kana moo wallaahi wayin bituun fedhu. Haraam na godheetta. Kabiroo rakkoon qabu. Sa. Kabiroo rakkoon qabu kara madaanaa kana wayin bituun fedhu. Nitti lafaatatti lafaata kara madaanaa kana wallaahi. Wallaahi. Taarlee haga Nitti lafarra deemte. Haga qabda. Haga qabda. Wayyaa yoo xiyyee fayyaan qabda jettee yeroo fayyaa. Sumayyaa hin fudhanneeti. An deengaddaan deemee kurnan diidamman boodaatiin dalagaa deemee baraan. Wallaahi. Wallaahi seena soomanaa manaan ture. Iyyaatiin qaallitti hin ta'e gaaxaan hidhaasiif kennite. Ayyee maashaallah rabbi si haa nyaachisu. Gaaxaanii jechuun laal gaaxaanii jechuun wanti jechuun noolee jechuun. Wallaahi haqa namaan feetu ta'ifiin kennitu ni dalagatti. Guraagee malee hin jettu. Nama akkasii wayyaa lakkee. Beeta amma ala deemtee beeta. Haftira maaliin nyaadhaan jeen duraan kaa gizeen deemte gizee isiin deemte jalaa hin godhadhaa mire hanga isiin deemtuu ji'a azaan si ga'e. Timiraa fi gisxaa gizee nan dhiyeeffadhu maal naan jette seeta. Arra maaliin nyaadhaan jeen haftira sitti furuu deemtanii hin jeen maal nyaannaan jeen bilaa fi haadha timir moojjut naan jette. Maal jechuun? Timirri ni jira mi jette bilaa fi naan jette timirri ni jira. Timiruma kana nyaadhu ajjusiiti. Maal isin islaamaa miti? Hawwatu nama kafritu dha ilaaha illallah. Wallaahi kafartuu kam seete? Wallaahi duraan jedha hatee amma fakkeenyaaf ni deemtii mi gizee deemti saarbaa deemti gizee saarbaa booda shurbaa godhadheetiin sambuusaa tallaa jaa baasee saladdaa ciradhee jalaa nyaadhaa mi arra ilaanga saakamsaasuma keessa teessi. Qursuma maxbaxa teessi. Gizee azaan saarii aadam meeshaa gurrattee alakkutti. Haftira maal laal sanyii warra kanaatiin gaafadha. Kulle bakkee ati jirtu kanas tanaan rahaa jirtaa bar kulle ati mana kee jirtaa kulle. Hai. An du'a yaada biyyaatiin qaba barii abbileen kiyya. Wallahi kulle nama meeqa irraa hin dhagaa. Anummaan Bakkee tiyya. kulle tan agarre. Wallahi zarqalleen kiyyaan angisiin gongo dabaniin bu'aa beektee taphee irraan akka ijoolleetti ni jedhattaa. Yaa ilmoo wallahi ni iyyan safaataan beeku ani ni jedhatta anulee nan bu'a jirtu akkana akkana na jirtu akkana nan bu'a jirtu. Yaa nyaata kana dhuma jaalatta maashaallah. Lakki nyaata malee kan jiraatanii. Hai. Ni bu'a ummaan tiyya kanaan jette yaa ilmoo tiyya naan jette haati akka namarraa qabdi rabbiin gongo sin dhorkin naan jette wallahi du'aa hin qaban takka bakka gongo hin jirre. Anamma amallee akkasii miti barkuullee anamma yoo uffata tokko jaaladhee bitachuu dadhabeen bu'aa malee nyaataa jecha hin bo'uun. Wallahi sumayyaan dhuguma sumayyaan uffata kan garaa saayibatti geelee dhugaati beekte isiin. Geelee dhugaati raafe sumayyaan laawwanni isiin feesutti himu. Wayi nadaafaan hin fedhatte bakka isiin teessu tokkitti sallaa shittootti naqxee yoo qabaaf nadaafallee isii yoo garaa gabullee taatu nadaafa jaalatte nadaafaa isiin addaftee uffata feeti. Obboleessa kiyya an garaa kiyya guuttadheetti lal gic gic. Ani hin fadhu. Itti booda itti yaadu dandeesse. Nama huccuu safaata goota lakka. Sa. Osoo garaa si qullaa gaa. Ani uffanniin uffadhuu fi nyaanni kiyya uffanniin uffadhuu fi bakki irra funaa taate taanaan nyaatarraa hin dalagu. Maramtee ciiftee wallaati maramtee ciifte. Maramee ciisuun fedhu reen ayya. Gidaara luka dhaabee ciisuun fedhanii wayya fayyaan qabdu shabaa kiyya laxaltu godha. Du'aayin ati maas beektaa waan takka taniin arge kuullee gizii ati beela itoo namni nyaata alarraa sii fidee du'aayi goote du'aayin sun akkasumas sii taqabbalamtii beektee maashaallah. Daabuma takka fiddee yoo fannitee isii beela itee achi du'aayin isii sii goote akkasumas dhagaamti. Garaa beelee Yaa. Haati kan qoqqoo safaataan beeku wallaahi. Mee gurbattiin tokko isa kunuunsa jala. Kulle garuu uummanni kun akka ati famous taate si beekani. Kammeen Uummanummaan ati bara ta'etu kunoo. ni beekanii wallaahi. Ani araba rabbinaaf qajeelchee siin jee du'aa jedha tiyyaan hin qaba. Wallaahi. Yoo wallaahi jee. Wallaahi inni jala tattaanii na laala yoo fedhan. Akkanan jaanki isaa gubbarraa na bilbilan. Wallaahi laazim. Wallaahi nama addunyaa irratti akkana godhuu tana garuu zaman. Wallaahi namni akkasi kullee du'aa qabu hin jiru kan wallaahi. Wallaahi takka araba rabbiin akka kiyya namaa qajeelche an dalagas ni dalagaa beekte rakkoon tiyya. Sa. Gizee mana galee lafaan kaane malee gizeen dalagaa araba bira dhaqalee akkatti illaa dalagaa kan dhab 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 godha. Ati beektaa ammas Dalagaa seeraan dalagaa jechuun ta'a. Nyaata isaaniitis ni beektaa wanni fardi isaan yaada nyaata kana beektaa nyaata isaanii ni beektaa. Isaan nyaata irraa bareechinaan osoo ilmoo isaanii jeefteen dubbatan Allah Dantaan haramaa qaban. jala callisan. Egaa harka kee baran amma harka kee baran. An nyaata isaanii achan tolchuu bara keessa ifumaan fayyadaa beekte. Ibimin tolfadha. Isa mana gale moo lafaan ka'u. Waan.